Fayyaan keessan nagahaa deebi'ee dhufee jira. Namoonni baay'een na barbaadu jirtanii na gaafatanii koomentii keessan laalee jira. Naa galatoomaa, naa jiraadha. Oromootii qaalii, isinirraa badee akkuma beekamu tokkoffaatti daarii seenuun hin jira. Daariin seennee lammaffaa immoo bashannana bakka garaagaraa xiqqoo isii haala qilleensa addunyaa kanarra hin sochoonee kanumaaf hin busy isinirraa ta'e dhiifama guddaa isin gaafachaa, guyyaa irraa piraankii ajaa'ibaa, piraankii bombii bakka lama addaan baasu isin qabatee dhufee jira. Bombii irra bombii biraatu cimmir jedhanii ka biraatu irra dabalee ka caccabsu jechuudha isin qabatee dhufee. Akkuma beekamu obboleettiin koo ganama nan bilbilte, foon naa fidi koottu naan jette. Foon achi naannoo dalagaa kennaa san manni horiitti qalamu jira waan ta'eef fidii koottu naan jette. Amma kuni foon kanaan isiirra piraankii hojjechuu ta'a. Haga dhuma piraankichaa maal akka ta'u, maaltu akka ta'uu ta'a, maaltu akka jedhamu haga dhumaatti viidiyoo kana share, like, subscribe gochuu qofaan nu jajjabeessaa. Viidiyoon keenya dhugaa dubbachuuf laalamaan jiru, namoonni ilaalaa hin jiranii. Copy linkii godhaatii namoota baay'ee bira akka ga'u nu godhaa isiniin jedhaa. Haa dhuftu, isii nama kushinaa jirti. An dhufee seenee taa'ee itti daawwadha. Kiyyuu. Alee, dafi dafi, mi'aan deemuu jedha. Eessa jedhama? Har'a namni ooltan isiniin hin jenne mucattillee waan ta'a. Laaki. Sagantaa malee akkamitti? Kiyyaa, dhugaa meeshaa birallee ka deemtee naa bittutu jira. Foon Maal kiyyaa? Makiinaan gaazan qabdu jedhu. Maali nati gaazan bitattu? Namni gaaza malee deema ariisaa fella hemande. Anuu gara guddaa lukaan dhiibee dhufee isin jechuu hin danda'a. Makiinaan gaaza fixateera, gaazni qaala'ee jira. Gimmaa isa lukaan dhiibaatii yoo isin sochootu yaabbataa akkas dhiibaa dhufe. Hawuzu ebade kiyya, atuma bitte foon. Eeguu foon immoo. Meeqamme? Kunillee kan. Hojii kee nan himi wanna bitatte. Ebanne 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 ebanne. Wallahi sirraan fudhadhu, shari'aa nabii kennaati. Sirraan fudhadhu, maal nama kan irraa Ani isin gaabbasuufi bara wanna ta'eef odoo ofiif mana kiyyaaf ta'e rakkoon qabu. Lakki lakki, mana keetiif illee yoo waan birallee wanni deemtee naa bittutu jira. Nuufillee yoo ta'e galatoomii, ulfaatu hin barbaadu. Lakki fanni Akkamitti namni nu maal wanna keetiin akkamitti si gaabbatan? Lakki lakki lakki, wallahi namni nu maal namaan jedha, wallahi hin ta'u. Maal? Namni nu nama kolfaa dhiisi, maal jechuun akkamitti nu irraa kafalan? Gimaash kiiloo foonii maal jedhee sirraa kafaladha? Haraamaan nyaata. Wanti birallee wanta naa bittutu jira siin jaaba. Yoo akka tasaa carraa argadhee gadi ba'e sii Miti bitaa. har'a misarra isin waan barbaada. Numo maali, nagaami? Jechuun ka argitee dassaa ilma ishee. Inna wanti birallee Lakki wanti naa bittu baay'ee jira. Nu waaminiiti. Nu gaafa biraa suuta jechuun adaa foon nu affeeruudhaaf foon na bichisiifte. Hagam naa bittu, foon shaggaa bitte. Gimaash kiiloodha jechuun lakki. Foon foonii aasee. Maal naaf ijaartii jallee akka foon hin nyaanne illee ture, foon hin nyaanne. Deema achi, foon ima nyaatanii gaafa kaan foon kama nyaatan argine. Har'a akkamitti foon jibbameet niin jedhe? Kiyya, foon shaggaa bittee namni nama kolfa ishii. Anaaf si odoo taane rakkoo hin qabu. Garuu jechuu. Garuu foon shaggaa fakkaata. Waan fooniitti nafu ammoo qalanii Wallah. Abla wala ammoo qalanii. Waan akkasiiti, anillee foon hin jaaladhu, isiillee foon hin jaaladhu. Indee an ofiif maal godhe? An foon bara kana maraa miti. Indee maal ta'e? An aktitti fayyadama malee foon hagana maraa miti. Indee ishi kalafee ka adda biti siin jedhes bitte, shaggaa qixashaa illee naa bitte. Oh, siin yommuu aguu eddanii. Kana manaaf bitadhe, siifi miti. Wallah, timaatimii yoo timaatimii meeqaan ta'e akkanatti shaggaan? Timaatimiin kiiloon birrii 100. Innaa kana waan ta'eef amma illee haa Kiiloon birrii 100? Wallahi. Wallahi haa deemu, na dhiisan. Ante kiiloo birrii 100? Yaa subhaanallah, yaa subhaanallah, biyya kana jiraatuun hin danda'amu. Amma anillee haa deemu, na dhiisee hin deema kana. Isaa meeqa dhuftarree? Lakki, maal godhaa dhufnu? Indeem isaa har'a na bira. Lakki lakki. Kiyya. Nyaanni jechuun. Sitti aaraa baqan. Na dhagaye, yoo bishaan affeeruu barbaade inda shiroo nagar, inda halicaa nagar, inda minaamii nu affeeri malee foon hin nyaannu. Anaaf isiillee dhiifnee jira ciraashumayyuu foon. Maa tabbatte, maa cammartana goonnoo deemtan kana maa akkanatti tabbattani? Foon biyya arabaatittuu nu jala afaniitiin quufnes jedha. Amma kana booda Itoophiyaa keessa foon nyaachuun barbaadu, anallee ta'e isiillee ta'e. Onnoo naa biti, sixootaa illee kennuufii barbaada. Lakki, Bakka asumaan katamaa naa bahe, asumaan katamaa naa bahe ammallee. Isii baay'umaa rakkoon jiruti. Na dhagaye, numa affeeruuf jettee shaakaliin nu dhufu. Maa akkana gootu? Maa of jajjee? Akkuma deemte akkana of jajjee? Wallahi kiyyaa, dura nama shaggaa turte. Ish. Lakka akkasii miti. Laa, sanii miti jechuun beektaa, namni foon hin nyaadhu, hin barbaadu jedhee mirga hin qabu. Yoo na affeerte shiroo fi halicaa. Ishi naannoo kudarii deemtiniin kaa atkiltii muluu naatti kottu. Waan akka dinnichaatiin nu affeera malee maaluma hin maraanne wanni foon nyaannuuf. Maa? Garaa እንዴ ማን naan jetti እንዴ na taazabdi bara እንዴ hiyyeetti itti citte naan jetti. Lakki. Jechuun biyya kana keessatti amma yeroo ammaa kana foon hiyyummaa fi durummaan xiqqaaleen guddaallee nyaachuu jiru kun waan hiyyeetti namaa hiyyeetti dureessa namaa jedhamu. Dhugaa Rabbi. Kana waan ta'eef ana ammoo isiin jechuu barbaade mush foonillee namnummaan itti ol ga'eetti bitee jennaan dhaqee bitee beekta. Eshi maal ta'e? Bitee yoo achi as deebi'ee karaa gamu ba'ee taapeellaa laalu taapeellaa immoo suuraaree ture laxxafamee jira. Ani foon kana shakkii foon kun waa kaarree taa'ee. Maal jechuu barbaada? Waa foon kun kaarree taa'ee jedheetii shakkii kanaafuu. Kiyyaa warri de maal goo isaati maal kana foon kaawwannoo naa bitteet ni dhufte kaarree naa bitteet ni dhufte foon harree maa haraamaa miti kiyya akkamitti akkana goo? Maa Foon harree naa bittaa? Maa darbitaree? Maa foon harree Maa naa bittaa? Maa itti neeftu? Maa birri isii kafala siin jee maal inni akkana ta'a? Maa darbitaree Manatti bara beekte? dhagee. Kan naa bitta haraam bishaa. Isin yoo gatti qaate lukkuuyyuu ka udaan namaa wale haatee gamaa gamanaa ol naa gootu nyaachuu jirtanii harreef marga dheedu akkamitti hin nyaanne foon isin dirqama nyaattanii akka. Wanti kan shari'aan yookaan isiin kotte duudaa bara hin nyaatamtu. Inni akka waan ta'eef ani eega achi bitee ka'ee booda suuraa isii yoo ilaalu suuraan akka laxxafame suuraa harreeti. Mumkin in shakke malee bar foon kunuu harree ta'aaf horii isaa addaan hin beekne. Kana. Aadaa kana akkamitti beekte ni nyaatta ree akkamitti nyaatta kun haraama bara kiyya mamaa wanna tokko hin go'in ja'a shari'aan. Lakki mamu. Mamaa akkamitti goota inni amma kun mamii keessa na galchite bara. Mamuudhaa miti innaa kana waan ta'eef ani kanaaf jedhe malee waan biraatti. Laa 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 ati garuu maa kan waan nama rabbaan hojjeta kiyya lakki ati akkanatti nan jeeqini. Qoy maal inni ugama kiyya amma ugama foon kun foon harree odoo taappellaa kana ani isaan warra ayxee darbitee ni dhuftu. Nama bitaa bara nama duudee namni baay'inaan foon harree akkam godharee namni bitee wanni kun. Ishii wanta tokko jedha shari'aan jedhe mamaatu go'uun hin ta'u jedha. Ishii akkam qoy amma mee ishii maal go'a kiyya maal go'a qoy maal go'a kiyya bakka inni naa biti. Lakki bareeda. Bakki itti inni naa biti. Maal darbitaree dhufu foonii bar maal taatee ta'in bareeda maal foonii Kiyya dhiiraa. ati deemnurra maal inni kiyya kaawwanna gootu. Auzu billahi min shaytaan rajiim. Horiitiin garaagarummaa. Baas maal kana? Innaa kana waan ta'eef. Reef akka kututtu harka kiyya haraama dibate. Innaa kana waan ta'eef piraankii sirratti dalagee lafa kaameraa as Maal jette? Foon illee foon harreetiin kan horiitii mana muslimaatii bitee alhamdulillah. Innaa kana waan ta'eef wanni akkasii wanni akkasii yoo jiraate illee karaa Addis Ababaa karaa Asallaa maal maal kanneen irratti himamu malee yeroodhaaf gara keenya kana gara as Shaashamannee gaheen jiru alhamdulillah biyyiti biyya nagaatii biyya muslimaatii wanni akkasii keessatti dalagamu. Daawwattoota keenya kabajamoo share like subscribe gochuu qofaan itti muddaa isiniin jedha. Foon kun Qoy lolaa maal yaa jirta awwanni asii jirtu naa. Foon asii darbite kun balbala jala buuftee isiniin jedha. Yeroo lama na harkaa darbitee birri illee asiin na facaaftee. Ulfaattu siin biriyyuu baay'ee qabdi akka anuu hin qabu. Walaa ani kunoo miskiina. Akkasii alaa Haala fuullee. meeshaa naa bittutu jira bannaatiin yemmuu fi. Amma tana nan gaafatin gaafatu makiinaan gaazaa qabdu. Makiinaan gimmaa jedhii baatu. Bishaan itti qici. Qoy ati maal harkachiifti maa ganama. Daawwattoota keenya kabajamoo share like subscribe gochuu dhiifama naa godhi gaashii. Haaraan dhiifama isin gogaduun dhiifamu ishee. Hordoftoota kiyya garuu isin isa kana maa itti laaftaniin arrabsitaniin har'a koomentiin kun akkamitti na jeeqa qoy je'ee je'eetiin foon hin taane naa bittee maal qarshii kiyyaa naan qarshii keetiin bitte foon rakkasaa bittaa? Akkasii dhiifama ishii. Kiyyaa foon kana dhamanu koo biraa naa jijjiir kana deemu ka biraa naa jijjiir. Eessa geessina reebi? Kana bakka ani kana amma coraan kiyya of na jibbe. Akkasii isin share like subscribe godhaa yoo feete haa nyaattu yoo feete haa darbitu hin eeminaa gabbaa nyaanni piraankii kiyya naa milkaa'ee jira itti muddaa isin jabaadha. Awoo yaa Oromoo yaa Oromoo.